ከሰላሌ እሺ ከዚህ ፊት መስክሬ ነበር። አረ ስለ አረቄ አረቄ አሃ አገሩ የጠንቋይ አገር ነው የመተተኛ Akkuma beekamu kanaan dura Paaster Henook namni jedhamu abbaan GPS TV osoo waldaa isaatti tajaajilu dubartiin tokko osoo dhugaa baatu salaaleen biyya xonqaa'ee fi biyya matatanyaati jedhee dogoggora dubbatee ture. Sanumarraan kahuudhaan namooti baay'een miidiyaa isaanii irratti akka mufatanii fi namni kun akka himatamus kaasaa turani. ሰላም እንዴት አላችሁ? ውድ ኢትዮጵያውያን ስፔሻሊ የፍቼ ሰላሌ አካባቢ ሰዎች ዛሬ በዚህ የይቅርታ ቪዲዮ በፊታችሁ መጥቻለሁ። Maarreegaa paasteriin kunis sanumarraa ka'uudhaan dhiifama gaafatee warra salaalee yookaan immoo jaarsolee biyya sanaatti jaarsolii ergee dhiifama gaafatee araaraan xumuramee jira. Egaan araarri bu'uunsaa wanta baay'ee namatti toluu fi wanta baay'ee nama gammachiisudha. Uummanni keenya salaalee jirtan akkasumas immoo sabi Oromoo hundumtuu dhiifama Paaster Henook dhageessanii dhiifama warri gootaniif Waaqayyo isinaa eebbisuu jenna. Dhiifama Waaqayyotu jaallata. Egaa tajaajiltoonni immoo yommuu tajaajillu wanta miira amantootaatti bu'u akkasumas immoo wanta aadmalee fi safuu cabsu akkasii akka hin goone irraa haa of eeggannu jenna. Waaqayyo isinaa eebbisuu, Waaqayyo ammayyuu lafa keenyaaf biyya keenyaaf araara haa buusu jennaa. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa. የፍቼ ሰላሌን ህዝብ እንደምጠላ አይነት ትርጉም ይዞ ብዙዎች ጋር ደርሶ አይቻለው። ለዚህ ንግግሬ ይቅርታ ለመጠየቅ ነው በፊታችሁ ያለሁት። በጣም በዛ አካባቢ ላለ ሰዎች ጠቅላላ እንዲሁም ለመላው የኢትዮጵያ ህዝብ